ደክሞኛል ደግፈኝ ያ ረቢ፣ ከፍቶኛል ጠግነኝ ፈጣሪ። አምላኬ ሆይ በሰዎች መካከል አቆምከኝ፣ ወደ አንተ እንዳመላክትም እድል ሰጠኸኝ። እኔም ስለ አንተ ተናገርኩ፣ ስለ ታላቅነትህም መሰከርኩ። ሰዎችም በመልእክትህ ላይ ታማኝ Ayyoo obbolaa koo Ganni Oroo fi Falmattuu, baga Rabbiin lubbuu keessan baase. Ashamaa harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Seenaa Kuyyutuu, fayyaa keessanii? An nagaa koodha. Madda nagaa keenya kan ta'e Waaqayyoon kan eebbifame haa ta'u. Alaafis keessas kan warri teessanii Seenaa Koo YouTube dhaggeeffattan galatooma isiniin jecha. Amma immoo gadda waan xiqqoo gadda nutti dhagaamte tokko obboloota keenyaaf bakka Waaqayyoon isin baasee akka jennuuf anan dhufe. እና obboloota keenya biyya Dubaay Imaaraat keessatti argaman Gannii fi Falmattuu balaa wayii irra ga'ee ture. Balaa sana keessa immoo Waaqayyoon lubbuu isaanii nuuf oolchee jira. Balaan yeroo dhufu sitti mateen dhufu. Wanti tokko yeroo sitti dhufuudhaaf deemu sitti mateen dhufu. Jechuun bakka ani har'as mana keen seenaa, ani har'a mana keen seenaa hin jedhu. Balaan akka tasaa namatti dhufa. Balaa jaraamuu kan nama baasu Rabbiidha. Rabbiin koo, uumaan koo kan uume, baga balaa addaa jalaa isin baase. Obboloota koo biyya sana, biyya Imaaraat keessatti argamtan lachan keessan iyyuu baga Waaqayyoon isin baase. Kanatti aansee of eeggannoo ofii godha. Obboloonni koo biyya ormaa keessa, mana ormaa keessa jirtan, balaan akka isaan mudate sun akkaataa itti of eeganirree nama dhiba. Fakkeenyaaf isaan kan mudate balaa mukeeyyee fi yookiin immoo kan qorra galchuu jechuudha. Balaa sanarraa of eeguudhaaf baay'ee tokko hin beekamu. Ibsaadha waan ta'eef, elektirikiidha waan ta'eef hin beekamu. Waaqayyoon koo bakka jirrutti nu haa eegu, isinirree haa eegu. Ijoolleen biyya ormaa keessa jirtan keessattiyyuu of eegaa. Yeroo galgalarree, guyyaa ibsaa yoo mukeeyyeef keessan bantan galgala qabbaneeffadhaati haala sanaan itti fayyadama. Baay'ee tokko sammuu namaa dhukkubsaa. Obbolaan kun keessattiyyuu Ganniin nan hojjedha jetteeti kan biyya biraati gara biyya sanaa deemte. Rakkoo biyya ormaa isa biraa keessa baatee kanatti immoo dhuftee haaraan galfadhaa, nan hojjedhaa, ofan danda'aa, naman ta'a jettee waan kanatti yeroo dhuftu amma immoo wanta akkanaa isin mudate. Egaa biyya waan haddaati, garuu immoo rakkoo hunda keessa namni hin darba. Rakkoon keessa hin darbamne hin jiru. Waa hunda keessa namni hin darba, in rakkataa, in argataa, hin dhaba, garuu immoo keessa hin darba. Rakkoo keessa ni darbama, qormaata keessas hin darbama. Qormaanni bakka hundaadha kan namatti dhufu jechuudha. Qormaanni himatee namatti hin dhufu, nama qorama. Namni ilmoo namaa ta'ee hin qoramne hin jiru. Namni ilmoo namaa ta'ee hin dhabnes hin jiru. Namni ilmoo namaa ta'ee hin rakkannes hin jiru, hin dhabnes hin jiru, hin hiyyoomnes hin jiru. Akkasumatti immoo hin hafu, hin argata. Akkuma hiyyoome sanatti hin hafu, akkuma rakkate sanatti rakkoo keessatti hin hafu ilmoon namaa jechuudha. Egaa ka obboloota koo, waannani wanti qubna gariin, wanti gaariin Waaqayyoon kiyya isin eegee intinii sana jalaa isin baasu, balaa dhufe sana jalaa isin baasuun Waaqayyoon kiyya haa ulfaatu, haa galatoomu. Amma immoo isin sammuu keessanitti deebitanii wanti badee isin bada, kanaa holiitu hin bada. Lubbuun ilma namaatu ni bada. Kanaaf erga Waaqayyoon koo lubbuu keessaniin isin eegee isin baasee, hojiin immoo in hojjetama deebi'amee jechuudha. Hojiin hin hojjetama, in argattu. Birriin isoo bade, qabeenyi isoo bade, ilmoon namaa fayyaa guutuu qabaannan hojjetee ni argata. Kanaafiyyuu kanaaf sammuu keessan hin dhiphisina. Yoo viidiyoo koo dhaggeeffattan, yoo isin bira gahe, sammuu keessan hin dhiphisina. Ijoolleen biraarree, namoonni biraarree, warri biyya ormaa keessa jirtan of eeggannoo ofii godhaa. Waan akkasii irratti of eeggannoo ofii godhaa. Waaqayyoon keessan immoo darbee isin hin kennin. Waaqayyoon keenya bakka jiran, bakka jirrutti nu haa eegu, tiksee nuuf haa ta'u. Baay'ee tokko ulfaata beektu. Balaan gaazii, balaa mukeeyyee fi wanta akkasii kun baay'ee tokko of eegdee hin dandeessu. Oo daa'ima namaa ta'erree daa'ima isaanii haala gaariin eeguu dandeessa. Hojii sammuu kee isaanuma irratti kennitee. Waan sana hojjechuu dandeessa, hojii yoo ta'e hojjechuu dandeessa. Garuu wanta akka ulfaatu, waan akka elektirikii kana, waan akka mukiyyii fi waan akka yeroo nyaata hojjennu waan akka gaazii kuni baay'ee tokko ulfaatu, baay'ee tokko humnaa ol ulfaatu jechuudha. Kanaan kanneen kanarraa Waaqayyoon abbaan dabarsee naman kennin. Kanaafiyyuu obboloota koo biyya ormaa keessa jirtan, kadhannaa walii godhaa, walirratti duultanii walirratti waan haddaa hin dalagina, waan haddaa hin godhina, kadhannaa walii godhaa bakka jirtanitti jechuudha. Maaliif duuni biyya ofii keessatti hin bareeddi bara. Yoo ati biyya ofii kee keessatti, biyya kee keessatti yoo duute, duuni biyya kee keessa ni bareeddi beekte. Garuu biyya ormaa keessatti duuni hin bareeddu. Si galee? Duuni biyya kee keessaa warqiidha, bakka warqii beektu miti, warqiidha. Garuu biyya ormaa keessatti duunis jireenyis waanuma bareedu hin qabu. Keessatti yommuu yoo lubbuun kee, foon keef lubbuun kee wal gallakkiste biyya ormaa keessatti, tokkoffaa maatii keetiif boqonnaan kennu, lammataa mureen fi keerree boqonnaan argatu. Kanaaf waan akkasiirra Waaqayyoon dabarsee nuu kennini. Isinis amma humna keessanii of eeggannoo ofii godhaa. Baay'ee tokko ulfaata, baay'ee tokko humnaa ol ulfaata jechuudha. Kanaaf baay'ee tokkoon gaddee dhugaan waa'ee Ganniitiif baay'ee tokkoon gaddee. Obboleetti keenya Falmattuu, obboleetti keenya Ganni baay'ee tokko nama gaddisiisa. Maaliifi Ganni rakkoo meeqa keessa baatee, rakkoo meeqa keessa baatee, waa'ee Falmattuurree, seenaa Falmattuurree yoo wallaalee, waa'ee Gannii kana social media irratti illee nan beeka. Yeroo biyya biraa sana jirturree waan isheen uummata keenyaaf, nama keenyaaf, keessattiyyuu ijoollee akka koo mana namaa keessa jiraniif sagalee guddaa ta'aa turte. Namoota rakkataniif, haadhotii bu'aniif sagalee guddaa ta'aa turte. Achi immoo dhuftee biyya kana keessatti hojii mataa ishee, hojii mataa koo hojjedhaa, sammuu hojii mataa kee hojjette boqonnaa sammuurree ni qabda. Amma feentiin taatu boqonnaa sammuu keeti waan ta'eef jechuudha. Otoo hamma kun kan ishii yookiin immoo kan hiriyaa ishii, kan dhalattuu biyya ishii ta'uu baate, kan jara kanaa ta'e, lubbuu ishii irratti waan isaan geessisan laala. Rakkoo ishii mudatu laala. Kanaafiyyuu Waaqayyoon biyya sana keessa ishii baasee biyya kanatti ishii fidee, biyya kanattis immoo erga dhuftee qormaata ishii, qormaata keessa ishiin darbitee argitaniittu, wanta ishiin taate argitaniittu. Akkanarraan immoo afee amma immoo kuni deebi'ee dhufe. Egaa kan ilmi namaa ni dhalata, ni argata, ni hojjeta, akkasumas immoo rakkachuu danda'a. Akkasumas immoo iyyoomuu danda'a. Otoo hin taane inni iyyoomas. Garuu immoo Waaqayyoon guyyaa tokko harka isaa yeroo diriirse namni sii gadi ol ka'uu danda'a jechuudha. Waan tokkorree rakkoon qabu waan lubbuudhaan jiraachuu, fayyaa guutuu qabaachuudha. Kanaafiyyuu obboloota koo, ammas Waaqayyoon koo kanaaf irratti barakata isaa isiniif haa kennu, humna isaa isiniif haa kennu, sammuun keessanirree haa tasgabbaa'u. Kan bade bade, kan dhufuuf immoo hin caala. Yoo isin fayyaa qabaattan, yoo isin saba guddaa qabdu, saba uummata guddaa qabdu, uummanni kun isin gargaaree waan bade sanirree bakka isin buusuu danda'a. Garuu bakka kan hin buune ilmoo namaa, bakka kan hin buufne lubbuu qofa, lubbuu qofa jechuudha. Uummanni unkaan uummata biraa miti, uummanni TikTok kanarra jiru Ganni Falmattuu jala wanti tokko yoo bade bakka sana buusuu ni danda'a. Garuu wanti bakka hin buune lubbuu ilma namaa qofaa jechuudha. Kanaafiyyuu obboloota koo, isin fayyaa qabaannan, qaamni keessa fayyaa qabaannan, keessattiyyuu sammuun keessan fayyaa qabaannan, Ganniin keessattiyyuu jechuudha, gizee baay'ee sammuun ishii dafee tintinii jedha. Garuu rakkoos waa'ee haadha isheetirree dubbattee jirti. Bakka namni waan baay'ee yaada beektuunna. Obboleetti, obboloota koo, Waaqayyoon ammas Waaqayyoon koo isin faana haa ta'u. Waan bade suni hin deebi'a, ittiin gaddina, laba goono jedha. Waan gaariidhaaf Waaqayyoon waan tokko kan godhu. Kanaafuu obboloonni immoo, obboloonni biraa, Waaqayyoon biyya ormaa keessatti dabarsee nuu kennin. Maaliif biyya keessattis hin duuta, biyya keessattis lubbuun kee hin du'aa, hin boqotta. Garuu duuni biyya ormaa baay'ee tokko ulfaata waan ta'eef, Waaqayyoon bakka jirtanitti nagaaf jaalala isaa isiniif haa kennu. Nagaan ba'aa, nagaan galaa, afaan gaarii dubbadhaa, waan gaarii hojjedhaa, hoola bulaa diibana isiniin jedhaa. Kadhannaa godhaa fi ijoollee keenya immoo baga isin baasii jedhaani. Hoola bulaa diibana isiniin jaaladha. Biyya kana ergan dhufee ji'a 3 guuteera. Qallaa lamatti ji'a 3 guuteera ergan biyya kana dhufe. Waaqayyoof haa galatu. Sun hunduu darbeera. Arrabni sun hunduu, rumtaa sun hundi, abaarree sun hundi darbeera. Ani Ganniin akka malkii koo miti. Keessi kiyya taliila qulqulluudha. Ani dhala ilma namaatti dabayyaadu. Kan naman wajjin nyaadhe yookaan naman wajjin dhuge miti eenyumaaf daba yaadu. Eenyumattuu daba yaada hin beeku. Garuu gaafa namaan qixxaa'e waa baay'een dubbadha. Ani haadha kootiif haa jiraadhu na dhiisa. Haadha kootiif jiraachuu barbaada na dhiisa. Ani haadha dhukkubsattuu qaba. Ani haati tiyya onan hin jiraatin jiraachuun haadha hin dandeenye hin qaba na dhiisa. Rabbi sodaadhaan na dhiisa. Ani bakka isin jirtan isin beeku. Jireenya keessan keessas hin jiru. Na dhiisa. Ani jireenya koo keessa jira. Jiraachuu barbaada na dhiisa. Oromoo tiyya Rabbi sodaadhaan na dhiisa. Na dhiisa. Gaafa namaan qixxaa'ee waa baay'een dubbadha. Ani kaleessas badooman dubbanne. Har'as badooman dubbanne. Na dhiisa Rabbi sodaadhaati. Waaqayyo sodaadha na dhiisa. Dhiiga Oromummaa sodaadha na dhiisa. Ani badduu miti na dhiisa. Na dhiisa. Ani nama haqa namaatis nyaatu miti na dhiisa. Please waaqa Oromummaa.